بقى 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 كونسرتي فارفنا فارفتا أدسو وداجوتين كوباي غويا غافة بلدك دمي لما براكو ملماف كودشان يوكان أبريل سودما براكو ملماف ديك دمي سدي مغالا فنفنني نانو يوهانس اتكان رغم والداور رونجيلا لوتران اتيوبيا كي ستي دلبتا واري بودا ساسا ديترا ايغلون سرني ايبا البيما سيدي ساوان ججي فموف اكار غمتن جنة تيسون مغالا فنفنني بياسا غرا غلالي يوكان غلالي غرا بياسا يمو ديمنو بتسكان يوهانس هوسبيتال راس دستا چنت كان رغم والداور رونجيلا لوتران اتيوبيا كي ستي كان ججي فموتا وديفنو دبلتاف لكوبس بالبلا زيرو سجل كدتو كتربا تمي سدي جاتمي لما سدي تمان إلونو جيتشو دنديس نغان غوفتا كينيا يسوس كرسوس هندو مكيساني فتاو بيا كيساس بيا لاس كنجراتاني واق ايو بوليسا كينيا عدسو ودا جودا غرغاري اني واق فارسا جدو غافة ددمي لما اكالا كوبس ورالاتي بيا كيسات غافة صدما اسدو كانت لوتران چرچي كانت يرو واقع فننا قدالا بلا رقمنا اكا تساتي ور لوتراني نمبيني دونكوني هوسبيتالا راس دستات آني مجرى نا بياساتيس ديودا دو سنتريدا دو ساكي سغالي لاليرا دو واقع فننا بلا رقبا واقع يو غوفتان چرانو كننرا يروت واقع يو واقع فننو واقع يو فلفنالانو waqayyo kennota babaaye urjota baaye nu kakaseera dur kan turanis amma kan jiranis gana kan faajiranis jargana wajjin carraqa baanne sagale waqayyo daggeeffanne waqayyon waqeffachuun carraa guddaadha waanta ta'eef wali wali keessan itimtani wal waamtani hirra hinafina gaafa diddami lama saati saddeeti kaasne sagale waqayyo lallabama faarfannaanin faarfatama فارفتوني إسا وجين فارفتان اللي باية تو دانو تو جرا كوتا إسن إنجننا والفاردا وانو رقية فتانيف واقع يسن عيب بسو آن راجش تلادا كل قلوني قوفتا تجالة تمتن أكم جرتو فياكي سني بي آلاس بي آكي ساس كان جرتن نمون واقع يسن عيب بسو أني بوليسا كيس راجرة سالين إنجن أما هارا إدو كانت كانو يارغم نيفي چدو بوليسا كينيا فارفتا عدسو وداجو waqiyo sagargare cd hara ko pesejira kanafi cd kana bisudafi undikenya juret ko pomne jira cd kunimo kanenni ebifamu gafa diddemi lama warebo deda iddon sammo nanno hospitala ras desayo kan addababai yawannisi otuin gaini kanafu ndumtike senis fagorras yorras kanjirtan kanaratakas nargamtani wangeli hillallabama infarfatama waqayyo yirogari nufkenna undikesan rattargama ebifama ulfadda waqayyo maldedde bebeka waqayyo maldedde bebeka ibodo katahika isanamni yaligati etti dadabe nemote jeta tokko jalkabe Safu safu da kansa Safu safu da kansa Gofta kana wakesa Kum farfata addisu wada jiro dira dwa kanen no farfata ture Farfano ni sa kam farfata manin kumne Untum tiki san kambita ni yiro dira sabakana kanta jajila ture da Turti yiro dira da mboda amma mo sidi hara la kop sarfafa Inni waka jide kopese no vide dwe jira Kanaf sidi nkuni ebale ditemi lama walta warda lutran nanno yohannes itargamu yokan hospitala ras dastabuke kanjurti kane bifamuta kanaf guya kana amantoni hundumtuno akasin ratargamtan tokuman farfatota dembalida hundumtike san akawamam tan jirtan bektu tunafin hundumtike san karabar bat sundumano bolisake nebre ke dufne dabanna bolisake nya disuni yirod iradaf sabakana namata dajila treda even barani farfanna lakosto ko fabasi studio ni
farfannaan 2013 guutuun siidii tokko kan inni hojjetamu birrii 500 amma birrii 1000 kan hin caallee keessa darbee har'as yeroo horii guddaan siidiitti bahee hojjetamu kana keessa siidii qopheessee jira. Kanaaf nama kaayyoosaaf garaa jabaatee dhaabbateedha waan ta'eef obboleessa keenya kana bukkee dhaabbachuun barbaachisaa waan ta'eef ani obboleessi keessan iyyoo yaadataa guyyaa kana akka argamtan waamicha isinii godheera. Ebala 22 sanbata waaree booddee akka argamtanii abdii guddaan isinirraa qaba waaqayyo isin eebbisu ulfaadha. Ebala 22 2015 akka lakkoofsa biyya kanaatti yookaan akka lakkoofsa Itoophiyaatti guyyaa eebba siidii obboleessa keenya baay'ee jaallannuuf baay'ee kabajnu addisuu wadaajootu jira. Waaree booda sanbata guyyaan isaa waldaa Lutheran Church Yohaannis naannoo Yohaannisitti argamu iddoo sanatti wal arginaa waaqayyoon walii wajjin waaqeffannaa waaqayyoon kabajnaa irraa hin oolinaa nagaadhaan kottaa waaqayyo isinaa eebbisu. Abdiin qaba kakuun qaba haani yaadina koo naaf raawwatama mul'anni koo. Abdiin qaba kakuun qaba haani yaadina koo naaf raawwatama mul'anni koo. Isaanaaf kakatee ni raawwata nama miti waaqni akkamiin dagata. Isaanaaf kakatee ni raawwata nama miti waaqni akkamiin dagata. Ishii akkuma dhageessanii yoo jalala waaqayyoo ta'ee fi eebila 22/2015 as magaalaa Finfinnee irratti eebbisii kootii lakkoofsi arfaffaan inni waaqa kan jedhuudhaatiin qophaa'ee jira. Guyyaa gaafa sanaatti as magaalaa Finfinnees naannoo ishees kan jiraattan hundi keessanii iddoo kanatti argamtanii eebba sidii kana irratti akka waaqayyootiin walii wajjin waaqeffannu isin affeereen jira. Hundi keessan guyyaa gaafa sanaatti affeeramtanii jirtu iddoo kanatti wal agarra. Naannoon isaa as naannoo Yohaannis waldaa warra Lutheran Itoophiyaa keessatti sa'aatii booda sa'a 8 kaafnee iddoo kanatti wal agarra. Waaqayyo isin eebbisu. Akka keetti hin jiru, akka keetti hin jiru kan hidhaa namaa furu. Kanaan dura siin turre ani jaalina agarre ani jaalina agarre. Keessa namaa kan beeku ansi malee hin beeku kanaafansi weeddeessa bara koosi waaqessa bara koosi waaqessa. Keessa namaa kan beeku ansi malee hin beeku kanaafansi weeddeessa bara koosi waaqessa bara koosi waaqessa. Kabajaan affeeramtanii.